Guutummaa guutuutti mana jawwee keessaa hojjechuun jira. Seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda. Ashamaa akkam jirtu? Anis jagalata rabbii. Baay'een keessan seenaa keenya maaliif hin dubbattu ka jettanii waa'ee mucayyoo miilli ishee biyya kana keessatti irraa citee baay'een keessan ni beektanii gara isheetti goree seenaa keessan dhiisee ifama isiniin jechuu barbaada. Haga mucayyoon sun bakka godhattutti ammallee biraa hin hafnuun dhaamsa kooti. Namoonni mucayyoo miilli ishee lamaan mana akkiimii riyaad keessa jirtu miilli ishee lamaan irraa cite suni namoonni bira dhaabbattan hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ammallee haga isheen biyya ishee galtee maatii ishee qaqqabdutti akka isin bira dhaabbattan abdii qaba. Seenaa obboleettii keenya isinitti tolee viidiyoo laayikii gochuun dagatina yaada keessan koomentii jalatti qoodaaf. Seenaa obboleettii keenya ani biyya Saudi Arabiyaa keessa biyya naannoo Abahaa jedhamtuun jiraachaa jira. Abahaa jechuun baay'een keessan tarii beekuu isuu dandeessu. Biyyi ishee hin qorriti bokkaa qabdi. Walumaa galatti akka Itoophiyaati. Biyyi sun biyya filatamtuudha. Naannooma Suudii keessa taatee Suudii keessa fagoo haa taatu bakka ishee hin beeku. Garuu bakka ani jiru Abahaa jedhamuusaa sirriitti nan beeka. Namoonni biyya adda addaati qorra barbaacha bakka kana akka dhufanis yeroo hedduu dhagahaa waan tureef haa ta'u malee bakkuma sana keessa biyya filatamtuu bakka filatamtuu qorrituu akka biyya keenyaa baay'ee waan namatti toltuuf anis biyya sana gaafan gahe baay'ee natti tole. Haa ta'u malee waggaa lamaaf silkii osoo hin qabatiin halkanuma gaafan mana sana seene akkuma nama raammoon lafarra yaatu yookaas waanuma mixii jedhamtu lafarra yaatu beektu mitiire. Bineensi mana sana keessaa kan akka raammoo, jawwee, raachaa, bineensa adda addaa biyya keenya keessatti baqannu hantuuta mataasaa nuti yoo agarru oofne ajjeefna. Jarrani bira gahe garuu bineensa oomishanii gurguru waan ta'eef bakka sanaatii kan bitamu qoricha adda addaa fi kan akka ku'aama fakkaatee dhiiga namaas kan fakkaatee bishaan namittiin haayilaandiitiin dhoksaatiin namoonni halkan dhufanii mana sana waan bitataniif anis naannoo waggaa lamaa maatii kottotoon daawwaliin gaafa mana sana beeksisee bichaa guyyaa tokko maatii koof daawwalee achii booda maadaamiin koo maatiin koottis akka anan daawwale irraa erga na kuttee booda anis qarshii koo walittan qabadhaa maatii koo dubbisuun barbaadu jechuun tooftaatiin nama ishee jaalate fakkaadhee itti siqee isheenis bineensa kan akkan hojjedhu yookaas akkan oomishu erga na barsiistee booda harkatti akka inni nan ciniin erga hidhee bineensi sun inuma na ciniina garuu arraba isaa keessaa summeen fuudhamee waan jiruuf homaa tokkollee nan godhu. Yeroo baay'ee imana ciniina homaa takka nan godhu sababiinsaa summiinsaa arraba isaa keessaa fuudhamee waan jiruuf bineensi manicha keessa jiru hundi inuma yaa'a malee homaa tokko naman godhu. Garuu maadaamiin koo zayituunii kajarri jettu ni beektu mitiire zayitii fi haayilaandii xixiqqaa bishaan dhiiga fakkaatu wal maktee erga isheen gurguruu eegaltee kanan bare naannoo baatii 5 asii erga ta'e anis maadaamiin koo baay'een sin jaaladha ani maatii koo inumaayyuu jaaladhu sirumayyuu karaa biyyaa bahu dhabee rakkachaa ture jedhee maadaamii koo afaan tole qarshii koos ji'aan irraa fudhachaa waggaa 2 guutuu maatiin koo intalli keenya induutee injirtii osoo hin beekin qarshii koo ergan walitti qabadhee booda maadaamiin koos umarratti erga waggaa 2 fixee bakka biraan ciisinii bineensa kana keessa siree kee fideensiif kaahaa as ciista jechuun anis homaa tokko rakkoon qabu jedhee mana bineensaa dhugumatti otoo isin taatee jawwee fi bofa bineensa akkas otoo isinirra yaa'u namoonni raftan mee injirtu. Namoonni baay'een silkii irratti suuraa bofaaf jawwee yeroo argan baay'ee tokko rifatu. Ani garuu jireenyi koo halkaniif guyyaa bineensa sana waan ta'eef gartokkoon inni narra ciisaa gartokkoon ansiree irra ciisaa sodaachuu dhiisa isinitti fakkaata osoo hin taane lubbuun koos akka baatu sirriitti waan hin beekuuf guyyaa tokko bakkuma amma isiniin jedhe biyyuma sana keessa ergi ta'aniyyuu yeroo hundaa bakka ijoolleen taphattu hin bahani waan ta'eef namittiin bineensa oomishtu kana ijoollee ishee hin dhoksiti sarraatanyaan nyaata hojjettu mana qulqulleessitu kophaatti jirti lammii biyya Filipiiniiti haa ta'u malee hankoo bineensa hojjechuu waan ta'eef guyyaa
tokko bakka bashannana sanaa erga nageessitee booda anis gaafa lammaffaa bakka sanatti ijoollee Oromoo argee waliin haasa'ee lakkoofsa bilbilaa isaanis ergan fudhee booda madaamiin koo akka nama ijoollee harka qabatee deemuu akka ani hin banneef bakka hin deemu hundumaatti harka koo na qabdee deemti. Manatti yeroo gallu barrii duubaaf fuulduraan qollofti. Sibaalaa anaggata osoo hin taane mucayyoo Filiippiinii sanaggata waan ta'eef kanaa booda maadaamiin koos akka na ajjeeftu guutummaa guutuutti ergan baradhee booda guyyaa tokko uftee bofa morma keetti marii afaan keetiin ciniinii yeroo isheen naan jettu anis waan godhu dhabee bofti sun morma kootti maramee animmoo afaaniin ciniine isheen viidiyoo na waraabbatti marree ati dubartii cimtuudha waan hundumaaf huntaata erga naan jettee booda anis eeyyeen galatoomii baay'ee tokko si jaaladha yaa maadaamii koo jedhee lakkoofsa bilbilaa ijoollee sanarraa fudhe yaaduma fudhe malee homaa tokko silkii argachuu waan hin dandeenyeef anaa fi mucayyoo Filiippiinii sanas walitti hin buttu sababiinsaa mucayyoon Filiippiinii sun firii deemii jiraatti silkii of harkaa qabdi waayifaas qabdi namni silkii hin qabaanne ana qofaa waan ta'eef hojii kee maal akka hojjettuttis mucayyoo Filiippiinii kanatti akka hin dubbanne jechuun na akeekkachiiste waan jettuuf mucayyoon ati maal hojjettaa fooqii irraa ronaan jettu mana namaatu fooqii irra jira achi keessaa hojjedha jedha malee kana hojjedha sana hojjedha yoon jedhe mucayyoon sun akka hin barreef natti fakkaata baay'ee tokko adda nu ooddi akka isheen na bira dhufnes gooti yoo uftes immoo akka ani waan kanatti hin dubbanne na akeekkachiiste waan jirtuuf. Ergan waggaa 2 fi baatii 5 fixee booda hamma kana guutuu maatii koo osoo hin dubbisiin jiraachaa waan hin jiruuf tarii akkamitti amma kana teesse naan jettu barreen isinitti qollofamee miti barreemti isinii banameeyyuu silkii yoo abdan akkamitti maatii keessan dubbistuuti anis du'aaf jireenya gidduu waan hin jiruuf guyyaa tokko maadaameen koo nyaata keessa zayitii adda addaa akka hin nyaanne fo'aakkee kanneen akka muusaa burtukaan jechuun nyaata filatamaa asiiras kan akkasii na nyaachisuu yeroo isheen agartu anis naannoo waggaa 2 fi ji'a 5 ergan fixee booda qarshii koo hamma kanayyuu ofuma irratti hin qabachaa jira damoosni koo ji'aan kuma waan ta'eef isheenis birrii koo bakka gaarii akkan kaa'adhu buukii yookaas immoo kan akka borsaa fakkaatu natti laattee birrii achuma keessa waan hin naquuf birriin koos baay'ee waan baay'ateef guyyaa tokko uftee birrii keessaa yeroo isheen naan jettu kunoo adda nan kaa'aa jedhee bineensituma sana keessa ta'ee irra keessa akka fannoo dulaaba wayii waan jiruuf achi keessa kan kaawwadhe yeroo isheetti himu isheenis eeyyeen ati gaariidha jettee mataa kee ofirraa haadii naan jettee yeroo isheen na gaafattu anis mataan koo maal godhee lakki naadii yeroo hin jedhu isheenis maqasii bittee natti fiddee yeroo dhufu mataa kee ofirraa muruu qabda yeroo isheen naan jettu anis ishee ofirraa mura jedhee waan isheen jette hundumaa fudhachuun koo dirqama waan ta'eef anis ergan fuudhee mataa koo ofirraa lafa naqee guyyaan du'a koos har'a argin jedhee isheenis kanaa booddee guyyaa guyyaatti shaaworii galii bineensas miicii shaaworii gashii yeroo isheen naan jettu eeshi jedhee bineensi dhugaa dubbachuuf ilmi namaayyuu akka ittiin kunuunfamu hantuunni ishee bichaan dhukkubsannaan harruma na reebuu waan geessuuf bineensi kun qoricha adda addaa waan fudhatu sa'aatiitti waan qabuuf anis isaaf kennuu sirriitti beeka waan ta'eef sirriitti isa wal'aana bakka barbaade deema osoo hin taane kutuma sana keessa oola anis achuma keessan oola mee otoo isiniitii bineensa waliin waggaa 2 fi baatii 5 namoonni jiraattan ni jirtuure guyyaa tokko maadaamiin koo mana akiimii tahleel dhiiga kee fuudhamaa tarii dhukkuba qabda jechuun yeroo isheen mana akiimii nageessite tahleela kiyya fuudhanii dhiiga kiyya yeroo isaan isheetti agarsiisan dhiigni ishee sirrii jira wanti hundumaa ishee sirrii jira argi jedhanii kiilootiinis erga na safarsiistee booda anis waan godhu wallaalee maadaamiin koo ilma isheetti daawwaltee ilma ishee haa ta'uu sowwaaqa haa ta'uu waan hin beeku hin qabu itti daawwaltee kottuu nu fuudhii finneerra yeroo isheen jettu isheenis wayyaa shakaalaa yookaas uffata sarraatanyaa fidii koottuu yeroo isheen jettu sirriitti waan hin beekuuf anis waan godhu wallaalee qarshii koo paantii kiyya keessa kaawwadhee mana sana waan hin bayeruuf hagummaa bishaan haayilaandii keessa mana akiimii keessa firiijii keessa akka jiru hundi keessa nu beektu mitiire ruuhi jibii mooyyaa firiijii keessaa yeroo isheen naan jettu anis ol deebi'ee manuma akiimii sana keessa asiif achi fiigee akkuma maraatu
hulaa karaan bahee sin beeku achuma keessaa bahee suuqii yookaan bigaalaa naannoo sana waan jiruuf anis achi keessa seenee gurbaa bangaalee tokkotu achi keessaa nagadaa jira. Innis maal barbaadda naan jedhu lakkoofsa kanarratti naaf daawwalii yeroon jedhee gaafu mucayyoon ani guyyaa tokko lakkoofsa ishee irraa fudhe magaalaa Jiddaa akka jirtu yeroo isheen natti himtu yeroo sana birrii 4,000 yoo qabaatte sowwaaqni dhufeessi fuudhuu danda'a fagoo waan jirtuuf jettee yeroo natti himtu anis eeyyeen birrii nan qabaa maaloo dafii naa ergii jedhee yeroo ishee gaafu isheenis battalumaan naaf ergite qarshii koo waggaa 2 fi naannoo baatii 7 ergan harka kootti qabadhe paantii koo keessa kaawwadhe badeera waan ta'eef galanni kan rabbiiti. Mucayyoon sowwaaqa naaf ergite anis gammadee seenaa koo yeroo isaanitti isaanis boohanii ijoollee keenya baay'eetu akkatti dararamaa jira baga rabbi lubbuu keessi baase jechuun ijoollee Oromoo bira ergan gahee amma reefu baatii tokko yookaas ji'a tokko waan ta'eef mana arabaas galee hojii hojjechuun barbaadu gara biyya kiyyaa galuu barbaada. Maatiin koo dunkaana dhaabbatanii boohanii waggaa darbe mucaan keenya biyya arabaatti duute jedhanii fixanii waa'ee koo biraa galanii waan ta'eef garuu gaafa maatii koof daawwalu harmeen koo gaggabdee mana kiimii waan seenteef ammas galee lubbuu harmee koo qaqqabachuu waan hin barbaaduuf rabbiin harmee kee wal si agarsiisu umurii siif aareessu naan jedha. Ijoolleen biyya arabaa akka koo jirtan tarii yoo arabni manatti isin cafaqxee akkanatti isin ergatte guyyaa tokko rabbiin karaa isin baasu karaa qabaatii akka amantaa keessanitti kadhaa ofirra isin ciisiina gaafa araba waliin deemtan yoo namittiin manatti isin hin taane karaa baatan hulaa barbaadadhaan aamsa kootii galatoomatti obboleettii keenya seenaa kennuu qooduuf hedduu galatoomi. Seenaan kun arginatti ergame naannoo torbee 2 olii anasuma miidiyaa irraan baasee ture sababiin isaa waa'ee mucayyoo miila citteetti ture jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kan akka seenaa mucayyoo kana na gaddisiise hin jiru. Ijoolleen keenya baay'ee mana arabaa keessatti kan cafaqamaa reebamaa bineensa oomishaa bineensaaf qalamaa kan jiraatan hedduu isaaniiti. Carraa qabaatanii miidiyaa irra kan bahan jiranii kan immoo hin baanes baay'ee isaaniitu jira. Haa ta'uyyuu malee kan akka obboleettii keenya kanaa tooftaa fayyadame hin jiru. Baay'een keenya gaafa mana hin taanetti gallu fiignee mana sanaa bahuu osoo hin taane tooftaa fayyadamuu qabna. Arabni akka nurratti hin barreef araba waliin shiminuu qabna. Ijoolleen araba badduu akkasii bira jirtan tooftaa fayyadamuu qabdanii nama ishee jaalatu fakkaattanii as ishee bira akka nama baduu dhiisuu uffakkeessitu. Fakkeenyaaf yoo namitti isin hin taane manni sun yoo isin hin taane nama lubbuu keessan isin irra geessisu yoo ta'e akka isaan isin ittiin barreef hojii seeraan hojjettu ishii jettu achii booda isaan ofitti isin amanu mana isaaniitti of amanuu isin amanuu jechuudha. Garuu mana sana keessa badii yookaan waan lubbuu baasuu gartanii yoo isin bir jettan dafanii lubbuu keessan baasuu danda'u waan ta'eef rabbii waan kana nurraa haa caamsu. Dhugaa dubbachuuf soodiin kun baay'ee takka baddee jirti. Obboleettii keenya baga rabbiin nagaan si baase jechuu barbaada. Siif harmee keellee rabbiin ija nagaa wal si haa agarsiisu. Dhugaa dubbachuuf waggaa 2 hamma kana jechuun baatii 5 6 7 jechuun baay'ee mataa akka ulfaata. Bineensa waliin halkan tokkoyyuu bulu baay'ee ulfaata. Halkan tokko buluu miti har'a bineensa tokko lafatti yoo argame baay'ee nama rifachiisa. Dhugaa dubbachuufi ani mataan koo bineensa ka jarrii mana kana hin nyaatti ni beektanii yeroo tokko viidiyoo sarraa hojjedha. Dhugaa dubbachuuf gaafa isaan isa mana kana fidan baay'ee mataa ka rifadha jechuudha. Maaliifi ilmi namaa kamiyyuu namni bineensa nyaatu hakiyyatti nama nyaata wayii na fakkaata yookaas immoo namni bineensa waliin galu baay'ee takka ulfaata. Dhugaa dubbachuufi obboleettii keenya ani baay'ee akkasiif gammadee jira. Seenaa ijoollee amma kanatti argatan keessa kan akka seenaa obboleettii kiyya kanaa na gammachiise yookaas garaana nyaate hin jiru. Achitti rakkachaa turuu isheetiif garaana nyaatte garuu bahuu isheetiif immoo baay'ee takka gammadee jira. Lakkoofsa yoo silkiillee abdan gaafa akka tasaatanii ijoollee wal agartan lakkoofsa irraa fudhaa. Maaliif yoo mana sana birr yettanii baddanii suuqii wayii tokko keessa yoo seentanii abbaan suuqii sanaa isiniif dabaluu danda'a jechuudha. Achii booda ijoollee biratti baddanii sababiinsaa ergi ijoollee bira geessanii lookeeshinii namni sun ergee achumaan ijoollee bira deemuu dandeessu jechuudha. Baay'een ijoollee an silkiin qabu lakkoofsa maatti godhanii kan isaan fa'aa baay'eetu jira. Ijoolleen ati bakka lookeeshinii yoo himte bakka barbaaddee ofitti si fuuti jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyya rabbi isin haa eegu hedduu ulfaata. Seenaa obboleettii keenya yoo isinitti tola ta'e laayikii gochuufi yookaas immoo koomentii yaada keessan qooduufi hin dagatina. Harmee isheettillee rabbiin akka nagaan gashuu
rabbiin kadhaa fi obboleettii keenya ammallee deebi'ee kan dubbachuu barbaadu kan Riyaad keessatti lukti lamaan irraa jite hundi keessan sagalee ta'uu fi hin dagatina baay'een keessan abbaa manaa ishee sodaanna viidiyoon hojjennu kan jettan jirtanii abbaa manaa ishee homaan sodaatina yaada keessan ittuma fufaa fi duubatti hin deebiina.